raa oduu galgala kanaa kan isinittimu Hancharnat Mabraatuuti oduu ijoo dursina. Walitti bu'iinsa daangaa daachuun naannolee Oromiyaa fi Somaaliyaatti mudate keessatti warra badii raawwatan seeratti dhiyeessuuf hojii naannoon Oromiyaa hojjete fakkeenyummaa kan qabu akka ta'e ministeerri dhimmoota koominikeeshinii federaalaa Dr. Nagalii Leencoo himan. Galaana Mediteraaniyaanitti dooniin dhimuun namoonni 31 duun isaanii himame. Gan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya galgala har'aa kan jalqabu istiidiyoo Finfinnee irraa ta'a daawwannii walitti deebina. Galatoomii Charinnas nageenyi badhaadhaa daawwattoota OBN istiidiyoo Finfinnee irraa oduuwwan sa'aatii kana anatti sinitti maan Abrahaam Birruuti. Walitti bu'iinsa daangaa daachuun naannolee Oromiyaa fi Somaaliyaatti ta'e keessatti warra badii raawwatan seeratti dhiyeessuun hojii mootummaan naannoo Oromiyaa hojjeta fakkeenyummaa kan qabu akka ta'e ministeerri dhimmoota koominikeeshinii Dr. Nagalii Leencoo himan. Karaa mootummaa naannoo Somaaliyaa tumsi shakkamtoota seeratti dhiyeessuuf hojjetame hin jiru jedhan ministerichi. Warra badii dalage callisanii ilaaluun badiif tumsuu waan ta'eef hooggansa dabalatee qaamni kamuu itti gaafatamaa jedhaniiru dabalan isaa akka isaanitti dhiyaata. Walitti bu'iinsa daangaa daachuun fulbaanaa as bifa addaan naannolee Oromiyaa fi Somaalee gidduutti mul'ateef fala barbaachaa fulbaanaa kaasee koreen sadarkaa federaalatti waajjiraalee ministeeraa ja'a koomishinii ittisa balaa federaalaa fi ejensii nageenyaa fi odeeffannoo federaalaan hundaa'u ministeerri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa Dr. Nagalii Leencoo himaniiru. Koreen kun dhimmoota jajjaboo rakkoo kanaan wal qabatan irratti maratee kallattii kaa'us dubbataniiru. Nageenya ilaalchisee baha Oromiyaatti haalli fooyya'aan akka jiru naannawaa Booranaa Gujii fi Baaleetti immoo walitti bu'iinsa guyyaa tokko dura dhalateen namoonni 20 du'uu fi hedduun akka buqqaan himan. Poolisiin federaalaa fi raayyaan ittisa biyyaa ergama nagaa kennameef akka ba'an koreen kallattii kaa'u dubbataniiru. Naannoo Booranaa, Mooyaalee, Gujii fi Baalee fi godinaalee mootummaa naannoo Somaalee keessa waldaangeessan Oromiyaa wajjin waldaangeessan gara kanaan waldaangeessan keessatti madheen gaddaatti namoota 20 ol kan ta'an lubbuun akka darbee fi namoonni hedduun akka madaa'an gammadachuutiin gabaasa jiru in argisiisa. Poolisiin federaalaa fi humni ittisaa raayyaa ittisa biyyaa ergama isaanii bahuu akka qabanii fi keessumaa lafaa waldaangeessan sanatti hidhattoonni gama lammaaniin iyyuu akka hin dhiyaanne akkuma ta'etti akka qajeelfamni kaa'ametti hidhattoonni gidduu seeranii uummata irratti rakkoo akka hin geenyee fi eegumsi barbaachisaa akka ta'e akka kennamuu fi itti dabalees immoo ilaalcha isaanii irratti illee hojjechuun akka jiru. Hidhattoonni kun lammii kamiyyuu haa ta'u ajjeefamuu akka hin qabne. Lammiilee buqqaanii mooraa garaagaraa keessa qubataniif deeggarsi nyaataa gahaa ta'uu baatus karaa koomishinii ittisa balaa federaalaa qaqqabaa akka jiru kunis akka itti fufuu dubbataniiru. Moorawwan qubannaa keessa fayyaa wajjiin walqabatee ammallee rakkoon jiraachuu naannoo daangaattis barattoonni barnoota irraa akka hin jirre hawwan daanii fi ulfataan tajaajila fayyaaf rakkachaa akka jiran koreen ilaalee fala akka argatu kallattii eeruu dubbataniiru. Naannoo daangaa lafa sodaan jiru kan jiraatanii uummanni keenya sodaa guddaa keessa akka jiranii fi keessumaa barattoonni barumsa barachaa akka hin jirre itti dabalee gama tajaajila fayyaatiin illee rakkoo guddaan akka jiru keessumaa immoo harmooliin rakkoon akka isaan mudataa jiru keessumaa da'umsa irratti gara dhaabbilee fayyaatti ambulaansiin baadiyyaa keessaa gara dhaabbilee fayyaatti geggeessuu irratti sodaa nageenyaarran kan ka'e rakkoon akka isaan mudachaa jiru isa kana koreen kunis gadi fageenyaan xiinxallee. Olaantummaa seeraa kabachiisuuf humni nageenyaa Oromiyaa poolisii federaalaa waliin tumsuun warra shakkaman 98 to'atus tumsi karaa mootummaa naannoo Somaalee godhame namoota 5 poolisii federaalaatiin to'atamaniin ala homaa hin dalagne jedhan. Karaa naannoo Oromiyaatiinis immoo tarkaanfiin fudhatame. Jajjabeessaa waan tureef tarkaanfiin barbaachisu akka fudhatamedha. Poolisiin federaalaas kan gabaase. Karaa mootummaa naannoo Somaalees immoo bifuma walfakkaatuun rakkoo kan uumanii amma moonaatti illee warri adda baafamanis ta'ee warri to'annaa jala oolanii tarkaanfii federaal poolisiitiin godhamedha malee karaa poolisii naannoo Somaalee yookiis qaama nageenyaa mootummaa naannoo Somaaleetiin namni tokko illee
to'annaa jala akka nolle dhagabaasii federal poolisiin dhiyeesse kan argisiisu. Yeroo yakki olaanaan dalagamaa jirutti callisanii ilaaluun yakkaaf tumsuudhaa kan jiran Dr. Nagariin armaan booda aangawaan kamillee taanaan olaantummaa seeraa kabachiisuu dhabuudhaaf itti gaafatamaa jedhaniiru. Rakkoon kun furmaata akka argatuuf saaxilanii namoota shakkaman gara seeraatti dhiyeessuu dhabuuni. Rakkoo kanaa wajjin waliigaluu isaanii kan argisiisu akka ta'es ilaalamee jira. Kanaaf kan ammaan booda qaamni dhimmisaa ilaallatu aangawoonni jechuudha sadarkaa kamirrayyuu kan jiranii shakkamtoota gara seeraatti fiduutti waan isaanirraa eegamu itti gaafatamummaa isaanirraa eegamu bahu akka qaban ta'uu baannaan garuu isaanis itti gaafatamummaa akka hordofsiisuu fi seera jalaa bahu akka hin dandeenye jechuudha kallattiidhaan kan kaa'ame. Korri araaraa sadaasa kudhan karoorfamee ture haa ta'u malee olaantummaan seeraa dursuu akka qabuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa humna addaa naannoo Sumaaleetu uummata waraanaa jira komii jedhu waan kaaseef gaaffii kana xiinxaluuf korri araaraa akka yeroo biraatti darbu ta'eera jedhan Dr. Nagariin. Olaantummaan seeraa keessuma kabachiifamuu akka qabu komii buqqaatonni kaasaa jiran komiin uummanni dhiyeessaa jiran karaa mootummaa Oromiyaadhaa. Mootummaa federaalaatiis komiin dhiyaate yookiis immoo himanni dhiyaate maalidhaa humni addaa naannoo Sumaalee keessa kanaan dura deeggarsi addaa godhamee fi leenjiin addaa godhamee fi hidhannoon addaa godhamee fi akka raayyaa ittisa biyyaatiin deeggaramee haa ta'u malee deeggarsi yeroo sana godhameef kuni amma immoo gara uummataatti gara lammii ofiitti deebi'uudhaani yeroo garaagaraatti miidhaa geessaa jira waan ta'eef inni kunis ilaalamuu qaba ija tokkoon ilaalamuun barbaachisaadha jedhee komii kana daddabalee dhiyeesseera waan ta'eef koreen kun kaleessas kana ilaalee komii Oromiyaan dhiyeesse kun dhaggeeffatamuu qaba sirriitti gaaffii uummanni kaasu kun sirriitti dhaggeeffatame deebiin atattamaa akka kennu qajeelfama kaa'ee jira jechuudha. Itti fayyadama miidiyaa ilaalchisee koreen miidiyaan yaada uummata naannolee lamaanii walitti fiduu akka gabaasu kallattii ka'ee jedhan. Waraqaa ragaa abbaa qabeenyummaa lafaa argachuun keenya sodaa buqqa'u jalaa nu baasus lafa qabnu hundarratti argataa hin jirru jedhan qonnaan bultoonni magaalaa galan lafti isaanii magaalaa jalatti hammatame. Lafti qonnaan bultootaa daangaa magaalaa keessa oole kamuu qabeenyummaansa. Kanuma qonnaan bulaa akka ta'e ejensii misoomaa fi maanejimentii lafaa magaalota Oromiyaa beekseera Taaddala Iddoosaa gabaasa dabalataa isinitti. Magaalaa galaanitti qonnaan bultoonni fi namoonni abbaa qabiyyummaan lafaa akka mirkanaa'uuf gaafatan 4,309 kanneen keessaas namoonni 2,000 ta'an dhalattoota naannichaa fi dhaalaan lafa argatan ta'u ragaan ejensii misoomaa fi maanejimentii lafaa magaalattii irraa argame kan mul'isu. Magaalattiin dhiyeenya hundaa'u isheerraan kan ka'e kanneen seeraan lafa argatan xiyyeeffannaan qulqulleessaa dhalattoota naannichaa 682 hangayyoonaatti waraqaan ragaa abbaa qabiyyummaa lafaa kennamuufiin himameera. Yeroo ammaas qonnaan bultoota 169 kennuuf qophiin xumuramuu kantiibaa magaalattii Obbo Addunyaa Buzunee himaniiru. Kanneen hafanis kiraafuraantota qulqulleessuun karaa itti cufaa hojiin eegalame cimee itti fufaa jedhani. Qonnaan bultoonni kan hafanis ragaa abbaa qabeenyummaa fudhatu jechuudha. Kanaaf qonnaan bultoonni keenya mirga isaaniitti akka isaan fayyadaman abbaa qabeenyaa akka isaan ta'an abbaa dinagdee akka ta'an abbaa biyyaa akka isaan ta'an gochuu keessatti. Haaromsa keenya baree keessumattuu hojiin irratti dhiyeeffatanii hojjetamu keessaa isa ijoodha. Qonnaan bultoonni magaalattii waraqaa ragaa argatanis yaaddoo buqqa'uu jalaa baraaramneerra misoomatti galuufis karaan nu banaa jechuun itti gammadu himaniiru. Duraan baay'ee sodaa keessa jirraayyuu lafti irreen isinirraa fudhatame dhuma jedhanii qe'een irreen isinirraa fudhatame jedhaniyyuu sun hundimmoo amma deebiin nu kenname waraqaa rakkaatirreen qabiyyee sun akka kiyya ta'e. Waraqaan ragaa nuu kennamee jira. Kaaree meetira 500 kan ta'uudhaaf ragaan kun kan naaf kenname. Iddoo mana jireenyaatiif jedhameetu. Ijoollee mooyyuu umriin isaanii waggaa 18 ta'e mooyyuu matoo arbaniin kennamaaf jedhan. Kaartaa kana keenya jennee waan fudhanne lafti kun jechaadha. Maayidhaaf daftara higgawaa argannee jira. Higgawaa isaan argannu immoo namni duraan rakkate surree kara baankii dhaqee liqeeffatee waa tokko jijjiiruu hin danda'a jechaadha. Kanaaf kun kan itti gammannu jechaadha. Garuu lafa qabnu hundarratti argataa hin jirru jechuun furmaata gaafatanii. Qotee bulaan duraan anishi kaarii of harkaa qaba. Yeroo ammaa kana garuu karoora mootummaatiin mootummaan gadi buuse 500 kaareedha. Uummanni keenya immoo 500 kaareen maayidhaa fi muttanqataa. Ijoollee teenyees immoo kennaa kan kenname 200 kaaree 300 kaaree kennaa turre kennaa jechaadha.
yeroo kana immoo isaanis 140 deebi'a. Hojiin gama kanaan magaalaa Galaanaatti eegalame kan irra fooyyee akka qabu ejensii misoomaa fi manaajimentii lafaa magaalota Oromiyaa kan beekse magaalota 666 Oromiyaan qabdu keessaa hanga ammaatti 44 qofti gama kanaan sochii eegaluu hoogganaan ejensichaa Obbo Mitikuu Dheeressaa himaniiru. Qabiyyeen qonnaan bulaa martuu kansaa ta'us mirkaneessaniiru. Magaalaa keessatti qonnaan bulaan tokko lafa hektaara 4 isa qabaatu 3 isa qabaatu 10 isa qabaatu magaalaa keessa taanaan namni irraa fudhatu hin jiru kun dogoggora. Kani nu goonumaan qabiyyee mana isaatii fi mana isaa achi jiruuf irra jiruuf raagaan laatamaaf kan isaanii 500 achumatti mirkanaa'ee fi sarraafi qonnaan bulaa maqaa qonnaatiin qabamee fi ta'a lafa qonnaa ta'e ta'a. Isaanitti kennama waan tokko garuu irratti hin gaggeeffamu qonnaa isaanii malee. Yoo misoomaaf barbaadame qofa beenyaa gahaan kennamee fi hojiirra oolas jiran. Lafi kun yoo harkaa fudhatama yoo immoo gara misoomaatti gala yoo jenne yoo tarii magaalaan sun misoomaaf lafa sana barbaade kaartaan maqaa keetiin jira waan ta'eef fakkeenyaaf kaffaltii beenyaa barbaachisu gahaa ta'e kaffalameetu harkaa fudhatama jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaan keenya see kana hubatee namatti dabarsee kennuu dhiisee. Haala gaariidhaan lafa isaa sana qabatee of irka tursee har'i bormichi. Maatiin qonnaan bulaas bu'uuruma seeraan keessummaa jedhaniiru Obbamti kun. Ijoolleen isaa kun yoochirraa sila mana qabaatan bakka bu'iinsatu sirriitti kennamaafi. Yoo sila mana hin qaban ta'e 18 hin guunne taanaan mana irratti ijaaramee hin jiru taanaan amma ijoollee sanaafi. Akka sadarkaa magaalaa sanattitu shanashanamee laatamaaf jechuudha manni jireenyaa. Rakkoo kaartaa lafaa fakkeessanii qopheessuun tures teekinooloojiin deeggaramuun furamaa jiraachuu dubbataniiru. Hayyee daawwattoota OBN Studio Finfinneerraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabnee jirra. Oduuwwan afaan Studio Adaamaarraa isin bira ga'uutti dhufu gama keenyaan waan nu daawwattaniif galatoomaa isin jenna jarina itti dhufuu dandeenya. Studio Finfinneerraa Abiraamiin galateeffachaa oduuwwan keenya afaan Studio Adaamaarraan isinitti hima. Humni addaa Somaalee irra deddeebiin waraana nurratti banaa waan jiruuf miidhamaa jira jechuun jiraattonni godina Booranaa aanaalee garaagaraa komatan. Guyyoo Jiloo gabaasa dabalataa qaba. Waraanni babal'ifannaa daangaatiif aanaalee godina Booranaa shan irratti ji sadiin dur jalqabame kunoo hagardhaallee hin dhaaban. Waraana keessatti dhiibbaa humna addaa mootummaa naannoo Somaalee tanaan lubbuu nama hedduutti bade namni muummee hin qabneet qa'ee sarraa buqqa'ee miidhaan tun guyyumaan hammaachuutu jira. Horsiisee bultoota aanaalee tan shananii waan jedhani waraanni kun guyyumaan hammaachuutu waan jiruu fi namni qotatee bulu daldalaallee ta'e nu horsiifataan banaaf bobbala dadhabne kunoo rakkoof saaxilamne dinagdeellee miidhamuutu jiraa jedhani. Abba Abdullaa Fottoolalleen jiraata aanaa reerooti. Waraanni kun eegi jalqabee uummati haa durii qotatu hin jiru. Haboo tifatifatu hin jiru kan aggaatu hin jiru uummati akkanumatti haan adda durii jirii irra baqatee gargaarsa hara mootummaaleen gargaarsa daddaallee argachuu hin jiru ammallee waraanni kun akkuma dura haan itti fufuu jira. Guyyaadheen gaddaallee waraanni kun kan qara ji'uun sadiif nu maddee deebi'aa turu guyyaadheen gaddaallee bifa haaraatiin makalaakayaan fi humnitii liyyuu poolisii naannoo Somaalee uummata hedduun isaan jiranitti kallatti sadiin dhuftee dhuhaas uummata hin rabbantee. Dhaabbatuu Kodiidoo jiraata aanaa Waaqilleeti. Waraanni deddeebi'aan kun yaaddoo guddoo nuti sa'uu jiraa jedha. Akka malee nuyi addessa jira waraani. Waraani yeroo tokkollee namni irraan dhaabbatu guddootti yaaddoom. Akka malee intiffan hin qotan namni guyyaa guyyaan du'u guyyaa guyyaan madaa rakkoo hammaataa ka'ee jira. Akka mootummaa waraani mootummaa kan makkalaakiyaa kan naannoo nagaa eegedanii tarkaanfii nurraa fudhachuu jiru malee warreen nagaa nurraa eegin jirtu. Kanaafuyyuu rakkoon keenya jiru warsuun. Yoo silaa warri jidduu ta'e naqaayyuu garri nagaa waliin dhimmi nuyyuu fudhadhuu dandeenya. Waraan daangaa kanaan ammumallee namidduutti du'i haammadaa'ee rakkoo guddootti nurga'uutti jiraa jedhani horsiifatee bultootti dhiyootan guyyaa lamaan dura miidhamanii hospitaala yaaballootti yaalamuutti jiran. Abdullah Chalakeelleen jiraata aanaa reerooti warra waraan kan keessatti miidhamanii wallaanamuu jiran keessa tokko. Liyyuu foolisii lafeen irratti warreen keessatti dhufanii dhiibbaan ta'an nurra geegessanii nurra nuwadan. Daangum heen eegachuu jira kanuma daangaa keessa eegachuu jiru liyyuu Soomaaliin dhuftee artii daangum heen keessa taatee nu balleesse. Bulchooti aanaalee tanneen waan jedhani maatii kun hedduutti buqqa'e waraanni guyyumaan hammaachuutti jira namni tasgabbiin gar jireen isa haduraatti deebi'uun rakkoo ta'uutti jirti deeggarsuun taasisu jirra ammoo umniteen na olii jedhani. Abba Galgaloo Baggajjoo bulcha aanaa mooyyaleeti. Uummata kun amma erga buqqa'ee rakkoo hammaataa keessa galeetiin rakkoo kee jira tokkoffaa. Iddoo isaaniiti waan buqqaanii fi nyaati isaanii kan mana qabanis ta'e abbaan duraan daldalatus hojii durii gaggeessaa turan gaggeeffataa jireenya isaanii ittiin gaggeessan hojjechaa waan hin jirreef beelaas
nyaataa fillee rakkoo beelaatiin saaxilamaa jirani. Abdiin bilisooleen bulcha'aana waaqilleeti. Gaaddisiisa jala hin jiru iddoo bultii hin qabu alamaata gubbaa jira jechuudha. Kanuma ilaalee ammoo qaamni dhimmi ilaalu sadarkaa guddinaatti sadarkaa naannoo sadarkaa federaalaatti xiyyeeffannaa kennanii yeroo yoon dhaqqabin waan nyaatan hin qabanii maatiin gaaddisi hin qabdu rakkoo kanaanii baay'ee miidhamaa jiran jechuudha. Abmalu Diimaa hojii gaggeessa hospitaala Yaaballooti. Waraan daangaa kanaanii lakkoofsii miidhamtoota guyyumaan dabaluutti waan jiruu fi tajaajilli dilee hasilaan dhufe irratti dhiibbaan irratti fiduu jiraa jedhan. Haga dhaagmee tokko bar humna sagalee irraa eegalee guyyaa irratti namni madaa'ee dhufu biratti yaala argachaa jira. Namni yaalamee dhufu baay'ee hayyoo tajaajila kennu immoo hospitaalaa tokko waan dhaabbateef qaba tajaajila maraa kennu qaba tajaajila kana irraa dhiibbaa nurra dhaqqabsaa jira jechuudha. Lolii humna addaa poolisii naannoo Soomaalee Itoophiyaa hawaasa godin Booranaa naannoo Shan irratti bananiini kunoo hagammaa hin dhaabanne lubbuu nama hedduutti dabree hawaasi fuula isaatii la buqqa'ee miidhaa guddootti dhaqqabuutti jiraa jedha. Itti gaafatamaa waajjira bulchiinsaaf nageenya godin Booranaa Aabba Abduu Konsoo. Kun tooftaa amma uummata kan dadhabsuuf itti deemamaa jiru waan taateef. Hawaasi keenyas callise laaluu irraati yeroo ammaan tana miira hammaata keekka gala waan taateef kallattii kamiinuyyuu waraanni kun akka dhaabbatu mootummaan federaalaas ta'ee naannoo Soomaaleetiif caana godhamee ta'uun dhaabban taate uummati keenyas ofirra ittisuuf miira hammaata keekka gala waan jiruuf haala nageenya godina keenyaa kan fakkaatu waan jiru kan kaasu barbaadu. Eenyutu ammo hojjete? Carraan kun akka nu jalaan banneef. Poolisiin tokko amma kan hojjetu waa lamaaf. Ajandaa jarri uumaniin akka deemu gochuudhaaf ture. Kan dura dhabamsiisuu fedhu galgalaa ganama kanarratti hojjetu koman inamii qaba. Yakka hojjetamerraa adda baaftee kan laaltu miti. Warri kana godhe kan biraas hin godhan jechuu hin dandeessu. Oduuf qophii xiyyee miila naatiin nu eeggadha. Odoon OBN irraa kallattiin isin bira gahaa jiru ammas akkatti fufetti jira ammamoo odeeffannoo maddeen alaarraa arganitti jeena. Dooniin godaantota fe'uun Liibiyaa irraa gara Awurooppaatti imalaa ture gara Meediteraaniyaanitti dhidhimuun namoonni 30 yoo du'an hedduun isaanii miidhamuun himame. Gabaasa BBC Olummaa Abbaayina akka ta'anitti qindeessiseera. Doononni imalaa turan lama yoo ta'an tokko guutumaa guututti kan dhidhime yoo ta'u inni hafe immoo rakkoo tokko malee baraarameera jedhame. Namoota du'an kanneen keessaa muraasni isaanii daa'imman ta'utu himame. Namoota 60 lubbuun baraartota galaana irraatiin kan baraaraman yoo ta'u 140 immoo doonii lammaffaa irraa miidhaa tokko malee bahaniiru. Godaantonni kunniin Liibiyaa gadhiisanii gara Awurooppaa imala kan taasisaniif haalli qilleensa baramaa galaanicharraa tasgabbaadha jedhanii waan amananiif. Lubbu baraartonni Itaalii gama isaaniin lubbuu namoota 1,100 kan baraaran yoo ta'u kan hafan immoo lubbuu baraartota galaana irraa Liibiyaatiin baraaramaniiru. Dooniin kun kan dhidhime qarqara galaanichaatti yoo ta'u kunis magaalaa guddoo biyyattii Tiripoolii irraa kiiloomeetira 60 qofa fagaata. Lubbuu baraartota galaana irraa Liibiyaa keessa tokko kan ta'e Koloneel Abbuu Ajaalaa Abdal Baarii akka jedhanitti dooniin kun kan dhidhime osoo lubbuu baraartonni achi hin qaqqabiniidha jedhan. Dhaabbanni baqattoota idil addunyaa IOM akka ibsatti.